Inni ati eessaa fiddeetti live galte? Bilbila harka. Asii filafiititti sobdee riyaala 1000n kenna jettee achiin nattee garee sana keessa galuufati. Garee warra koomishinii keessa. Minnoo Wallahi 10% akkasii kennamu nanaa isaa barbaachisaa ta'e Alex. Nabsi እኔ እኮ የደሃ ቀብራራ ነኝ። Ani hiyyeessa of tuultuudha bara. Utuun kiisii qaba. Qoy Alex. Waaddanyaan kee dhufeera inni ginga'u dhufeera qoy. Halo. Abeet. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam rahmatullah. Maal godhaa jirtan? Eid Mubaarak. Eid Mubarak wa minna wa minkum saalih al-aamaan. Utuu isin amannuu dhuftan immoo. Nama biyyoon ciiga'e. Ale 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 taayye kibna gabda fayyaadha. Eid Mubaarak. Ituu isin amannuu dhuftanii. Nama duuti dide. Eid Mubaarak. Eid Mubarak wa minna wa minkum saalih al-aamaan yaa habiibi. Nama usuraa ibsa yeroo dide akkama mama baal. Mee hararuma kootti mee guyyuma tokko waliin qamaana. Fokkota. Si. Wayi. Guyyuma tokko waliin teenyee qamaana koottu. Alex gudii dhageessetta? Muhammad Abdii. Ustaaz Mahammad Bayaa 20,000 birr qola Ahmadiin liyaasgabbu qaal gabbu. Maal? Areet. Mahammad Bayaan. Bilbila cabseera hin jenne ati eessaa fiddeetti live galte. Bilbila kanaa miti bilbila lamaan qabaami. Inni kun iPhone'dha. Kamiin cabsite? Namumti qoy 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 al tokko dhiifama Mahammad Bayaan. ሁሉም ሰው እንዳንተ የካካም ይመስላል እንዴ? አይፎን 17 ፕሮ ማክስ ያለው ሰው እኮ ነው እሱ። ይሄ ነው እኮ ችግራችሁ። ኢካካም እናንተ ናችሁ። የለማኝ ቡድን፣ የቀፋይ ቡድን። An budinicha keessa hin jiru bro. Afaan Amaariffaa hin dhiiftani isin amma. ይሄ ማመባያኒስ ያው አመዲ አለ- ቁጥራ እ Akkan jee እ guyyaa tokko waliin qamaanee baqsiidhaan walitti seenne halkan keessa kootu. Lakki ani boru gaafate ammas siistama biraatti mawaacoodha gadi baatu akkanitti siraggaxu hin qabu waan ta'eef si wajjin qamamuu maallaqa keetiin qamamuu hin barbaadu. Afaan na qabuu fi ati jimaa Maal qarshii goota 100. isaati mirqaanee tuman bar si dhaabar. No, qoy. Ati dheengadda wayii si gaafadha maama bayaan. Abaatiin Najjaash. kun nama sodaata akkamatiin kun Najjaash nama waraabbadhu. sodaata. Najjaash waraabbadhu. Najjaash waraabbadhu. Tap tap godhaa qoy qoy. Tap tap godhaa namoonni manicha follow hin goone mana hundumaa Nama follow baya. godhaa. Namni giiftii qabdan giiftii kennaa. Dheengaddaa bakka Alee yoo haqni namaa narra jiraate afootu naa hidhaa an addunyaan kun nagahee jettee funyoo asitti hiitee viidiyoo waraabdee feesbuukii irratti poost gootee na wajji maa hin fannifamirree. osoo ati koomentii dubbistu Dhiittaa. na dhiisi obboleessa kiyya hin deeminii kan jedhu utuu inni reply Wayya. godhu dhiisi hin deemaa jedhee utuu inni reply godhu dhaqanii Areeti. qaqqabanii sobanii ziit maslaanii darbatanii. Walle gefataa deemnu jahin abdii Geetaachoo kun mucaan sakraan deemu jira. Ara qamaara. Amma namni akkatti himu namni sakkaaraamiidha beektaa. Walle gefataa wajjaan dhageeffadhuudha. Yeroo naan an akkas jehu maaliif na wajjin hin ka'irree? Eenyu ani moo? Ani hin beeku siistama akkasii kana nan dinqu kaan keessa hin jiru baran. Ati koo hamtuu noo kana fidaadhaa Wayya barsiin kee. amma yoo ati hin beekne hiji aniin kun eenyu isaa? Ati moo? Ani gaa ati eenyu jettee of laalta? Yaa anan baan ani eenyu? Tap tap godhaa namoonni haaraan manicha follow godhaa mallattoo maqaa kottaa irra jiru diimaa sana tuqaa. Ani eenyu? Abbaate. Muhammad, thank you. Mama bayaan na naasofsiisin ta'u. An dheengadda. Ani eenyu? Ani Taayyee. Eid Mubarak nafsee koo inni naaf. Ishi first gift is triple. Ani eenyu? Ani eenyu? Ati jechuun yeroo takka Islaamni na bira dhaabbachuu diddee jettee amantii jijjiirrattee abbaatee Oh, biraas. inni ቆንጆ. Masqalii gatti godhattee Godhaa ishii guys hundi Bara keessan. Maqaan kiyya eenyudhaan Thank siin you, jedhee. galatooma. Diittaa koo galatooma. Waan ittiin si beekuun si ibsa. No. Hojii jaboo jedhamta, maqaan kiyya eenyu? Maamma Bayaan. Muhammad Bayaan. Maasha Allah. Ustaaziin maaliif biraan bifte? Ustaaziin maaf biraan bifte? Goota miidiyaa kanaa ajandaadhaan mataa gadi qabachiise. Quba qabaadhu ishee. Thank you. Gootummaa kee akka kanatti gootummaa argachuurra wallaahi laazim ilaa dhokadhee ona fenaa wayyaan. Wallaahi wabillaahi yoo feete di atilleen. Ani waanin Garee, waan tokko waan godhe naan jedhe tokko hin godha. Ayyaa. Dhaggeeffadhu. Gaafa rakkoon sirra ga'e, gaafa rakkoon lubbuutti si qabu sirra ga'etu dhufa beektaa Waan gaafa sana. tokko rakkoon narra geessu hin jirtu. Maamma Bayaan jechuun goota jaalalaati. Urjii jettee kunoo jaartiin koo durii. Hagganuu nolaa. Goota ajandaati. Jaalala maalii beeka? Amma qophaa'ee qamaanaa. Gootummaadha kun. Aladdaa Ahmad bakka kam jirta? Mana kam keessa jirta? Mana kam keessa jirtaate? Mana fincaanii? Manni ati keessa jirtu mana eenyuti? Gaafa jettu akkam? Mana kam keessa jirtaan siin jee? Mana kiyya keessan jira gaa. Minnoo? Wallaahi. Wallaahi. Indee? Kaameeraa fuudhee. Innis Ani bara. Indee? Wallaahi billaahi jijee alas taayye. Wayne haadha koo. Bar ani Sooressa bara. barbaade ibsaa Maamma Bayaan maal taate? Bakka alas taayye. Madaala keetiin nama safartaa bara. Dhaggeeffadhu. Tigree ነው። شوف شوف Alas አባቴ። taayye kan. ቆይ laal mooraa koo argitee laa. Ee bar argee bar. Naannoo kam jirta? Fooqiin haaraa inni kun immoo kan kooti, gidduu kana na eebbisiisa. Angaruu Naannoo shamarran kam jirta? Shamarran biyya arabaarraa እንትኔ ምናምን መዋጮ አምጡ ምናምን እኔ ብትል እንደዚህ ተሸክሜ ሰርቼ Maasha Allah, maasha Allah sirraa jenne gogaa. Ka fooqii ijaarratte. እንጀሪን Namni fooqii ijaarrate hor TikTok irra hin taa'u Thank warra. you, Nick. Galatooma. Jechuun kaasii ahaa ati waggaa meeqa mana G+1 ijaartee fixuu dadhabdee mana kana narraa fixa. Ati Waa wagguma tokko biyya wagguma tokko biyya. Ati bara ati namni fooqii ijaaru. Nama yeroo Namni argatu fooqii barbaada. ijaaru TikTok irra hin taa'u jedhi. Namni fooqii ijaaru namni abbaa qabeenyaadha, maallaqa hisaabaa. Abbaan qabeenyaa tokko maallaqa hisaabaa hanga yoom miidiyaa fayyada. Nu irdaataa funaannachuu miti bar kana sirra teenyu. Qoy dhaggeeffadhu. Ati nama.